Ilaalu isuma yoo laalu qaama isaa hundi waraanama. Jifi mana isaa tokkoon jiru ka yaadama. Bakkan qabu dhabeen bira taayama. Fuulli biraa hin mul'atu homaa. Fuulli bareedaan sun isaa miti amma. Yoo laalu garaan koo na dadhabe amma of qabuu dadhabeen gadhiise imimmaan. Akkan godhu wallaalee maaluma naa wayya. Nama akkas ta'e argeen beeku amma jiruu kiyyaa. Fuula isaarraan ni eeggata uffata kiyyaan. Bar yeroo dubbatu hin fakkaatu fayya. Naan jedhe uffata keen balleesse yaa obboleessa kiyyaa kiyyumaan raaqi kan koo badooyya. Naan jennaan lubbuu dhimuu wayya. Hin jiru bakka fayyaa garayyuu jesmeen jalaalame. Alhamdulillahi jedha achi ciise kan Rabbiin tursiise si walla agarsiise. Akka wasiyyaa dhaammadhu na tursiise yaa abbaa qudaama wasiyyaa koo geessi haadha kootti geessi na gammachiisi. Rabbiin kee baleef jira diyyaasi akka lolarratti boodatti jennesi. Of dura loluu koo akkuma dhaamsasi. Akkanitti ajjeefame subachiisi akkasiin amantu uffata koo geessi. Yaqiina ta'uusaa bani agarsiisi Rabbiin shaadaa geesse. Abbaaf wasiila kottan himaaf salaamtaasi. Rabbiinis nan kadhaaf hunda amaanaasi yaa mala dhaqee ganda keenya geesse. Obboleettii tokkoon qabaa maanaasi. Suutuma sossobiitiin haasa barsiisi ni agartaa ta'anii eeguudhaaf teessi xiqqoo daree umurii waggaa 9 geessi. Manarraa fagaadhee hin beeku sababa si yeroo manaa bahee yaaddofteetu teessi. Wayitan mana jiru qofa gammachuun si ana malee duruu akka obboleessi. Kanaafuu naa jabeessi jarjartee waatti himii nutti araaramii amatti jalaalamii. Allahu yaa Allahu Allah Rabbal Aalamiin nutti araaramii amatti jalaalamii. Abbootii zalaalamii. Uy, Inni kedhaachuu. Maasha Oh, masha Allah. Maasha. የጠፋ ጊዜ ነው ሰው የሚያከብር ሰው ያልተገኘ ጊዜ የምኗኗሩን ሰው የት ይገኛል ዕለት የማይቀየር ሰው የቸገረ ጊዜ ሰው የሚያሳርፍ ሰው ትዝ ትዝ ይላሉ ነብዩ መላስ የጠፋ ጊዜ ነው ለአኺራ የሚዋደድ ለቂያማ ቀን ጥላ ብሎ የሚላመድ ስታጣ አብሮ የሚጓዝ በእስልምና መንገድ በአገሩ ስጠፋ ዘመድ አዝማድ ወዳጅ ምነው አይናፍቁም ነብዩ ሙሐመድ ምነው አይናፍቁም ምነው አይናፍቁም የጠፋ ጊዜ ነው ምነው አይናፍቁም። እንግዲህ Galatoomi wallaahi. የጠፋ ጊዜ Ulfaadhu. ነው ነፍሱን የሚቀጣ Ulfaadhu galatoomi wallaahi jecha siif hin qabu. Kanaa moo kamila kanan jedhee turan Laa yookiin kan koo sittan himaa dhaggeeffadhu. Kan labaanii irraa adda. Labaani moyitii godhadhu. Moyitii godhadhu. Kan koo adda. Yaa Allah Sabaan sumaan koo keessa waan kadhadha. barbaadne. Waan jedhu wayitila. Yaa Afaan koo Rabbi keessa waan sumaan barbaadne. kadhadha. Allahu Akbar. Afaan koo keessa waan barbaadne. Anta yaa banii Aadam. Billaa aleek anta Anta mushkila. anta Wallaahi. كويس. أنا وأنت أنت أنا قرقر أنا زيادة. مشكلة أنت. ليش أنت قرقر قر زيادة؟ أنا مو أنا ما قرقر يا أخي. والله أنت قرقر. ቆይሺ እሺ yaa rabbii suman kadhadhaa waan jedhu wayiiti dhibee duniyaa kiraa an sittan إيه. himan of duuba nun laalchisinii kanaare yaa Raayyaa salgaffaadha ishii. Raayyaa salgaffaadha inni jedhaa jiru. Faa'idun alaa ergamaa isaa hojjennaa kana Salgaffaadha waan inni. Sagalee keenan qabatan na bunaa waraabi billaa aleek bakka kana ishii Namoonni biroo waraabaa. Zaaraa waraabi naa eegjamu Isinii waraaba'ee. Ishi naa waraabi naaf ergite. Guuma laayiviin kee noraa guuma laayivii jalatti hin argatta bar. Sagalee kee ol qabi nuu jedhe. Waggaa 40 yaasee lagatii keessa yaase. Guuma. Nama rafaa jira. Kan dhiisee nama korokkomani. Hin dubbanne. Hedduma jaallatamu jaallatte immoo guma. Dhugaa rabbii dhugaa rabbii. Baqa na boqoya jettu adaraa niitworkii fa'i citan rakkisa. Ayyee jedhu. Ayyee. Yaa. Yaa Rabbi. Gisee tokko laal. Rahmaan yaa Rahiim Rabbi yaa Aliim yaa Kariim nu jabeenya keetti hirkanna nu gargaari yaa Mawlaana Allah yaa Rahmaan yaa Rahiim Rabbi yaa Aliim yaa Kariim nu jabeenya keetti hirkanna nu gargaari yaa Mawlaana Laa ilaaha illallah laa shariika laka Allah Muhammadun Rasuulullah awwala kanaan jalqabna. As-salaatu as-salaamu Allah alaa ashrafal mursalaa nabiyyul qaa'idul a'laa ergamaa insaaf wa jannaa ridwaanullaahi alayhi wa alihi wa sahbihi al-kiraam fi kulli layla wal ayyaam rahmata rabbii kadhannaa. Alhamdulillaahi rabbii kan taane ummaata nabii karaa isaanii irra nu dhaabii yoo asirraa boon milkoofna. Galata kee yaa ilaahii jenne alhamdulillaahi har'aan nu geesse wallaahi kanaaf shukrii kee galfanna. Allahu jalla utaalaa subhaana azza wa jalla si abdachuun waa hunda caala gargaarsa keetiin jiraanna. Moolaa yaa Rahmaan yaa Rahiim Malikul Qudduus yaa Salaam keeti mootummaan zalaalam si abdannaa maal dadhabna. Allah yaa Rahmaan yaa Rahiim Rabbi yaa Aliim yaa Kariim nu jabeenya keetti hirkanna nu gargaari yaa Mawlaana. Thank you. Wallahi galatoomshi. Wallaahi nama na yaadachiifte. Munatti isii bara na duute rabbi rahmata isii dhafa. Yaadatte ishee. Way gudii rabbi sirraa jaallatu. Galatoomi. Galatoomi ulfaadhu Allah. Wallahi miira addaa wayii. Galanni keeti yaa Rahmaan kan nu taasifte Islaamaa Khaaliqul ardi wassamaa ati nu tolche kaatumaa. Galanni keeti yaa Rabbi kan nu taasifte Islaamaa Khaaliqul ardi wassamaa ati nu tolche kaatumaa. Jalqabe maqaa Rabbiitiin mootii mootoowwan hundaati kan duniyaa aakhiraati ilaahii khaaliqu rahma. Laa ilaaha illallah laa shariika laka Allah waa fakkii hin qabne silaa inni yoomuu tokkichuma. Muhammadun rasuulullah walladhiina ma'ahu alal kuffaari ashiddaa aw baynahum ruhamaa. Salli wassallim yaa Rabbi alaa Muhammad nabi wa alihi wa ashaabi kullu atbaa'ika al-ummaa. Galanni keeti yaa Rahmaan kan nu taasifte Islaamaa Khaaliqul ardi wassamaa kan nu tolche kaatumaa. Hadha otuu yeroo qabnu itti fayyadamuu baannu otuu karaa biraa deemnu maaliif umriin keenya dhumaa. Nu ibaadaaf kalqamne amrii Rabbii maa daganne waan boriitiif maal abdanne kunoo guyyaan as adeema. Haqqiin karaa Rabbii qofaa daandii Nabiyyil Musxafaa karaa biraa deemu lafaa nama oofaa jahannama. Ilaahii mootii tokkichaa kan beeku keessa garbichaa yaa mootii adii gurraachaa kaaliqul ardi wassamaa. Galanni keeti yaa Rabbii kan nu taasifte Islaamaa Khaaliqul ardi wassamaa ati nu tolche kaatumaa.